Itoophiyaa keessatti bakka guddaa kan qabu masgiida Najaashii akkaataa isaan itti diigan ni beekna. Kanarratti ni mari'anna. Egaa isa Naqamteerraa eegallaati maalidha Naqamteetti kan ta'e luba waaqimee yoo waan gurra nu buustan jiraate nutti himaa dhaggeeffatooti nu hordofan akka hubataniif. Well, galatoomi gaaffii bareedaadha. Yaani akka nu deeffadhetti magaalaa Naqamteetti wanni ta'e waan baay'ee akka malee nama gaddisiisudha. Innis maali waldaa Naqamtee keessatti waggoota muraasa kana as waldaa baay'ee guddachaa jiru. Namoota torbeedhaan sanbataan namni kuma hedduun bakki walitti qabamuu fi waaqa isaa kadhatu sagantaa afaan Oromootiin geggeeffamu waldaa Araaraa kan jedhamutu jira. Waldaa kanatti adda durummaadhaan kan geggeessu Raajii Masaraatti nama jedhamutu magaalaa sana keessa jira. Nama kana wajjin personally wal beekani. Achitti maaltu ta'a ayyaana akka addunyaatti waggaa haaraatti deemamaa jira. Already seenamee jira. Kana ilaalchisee namootaaf waaqayyoon kadhachuudhaa fi bakka garaagaraatiin namootaaf waamichi godhama. Kun yeroo jalqabaatuun tahin waldaa sana keessatti beekamaadha. Keessumaa guyyaa jimaataa guyyaa sanbata duraa namoota magaalaa Naqamtee qophaa utuu hin tahin guutummaadhuma biyya sanaa keessaa namoonni achi dhaqu waaqayyoon kadhachiifachuu. Namoota dhukkuba garaagaraa qaban konkolaataan irra bahee kan caccabsee madaa qaban qaama isaanii kan dadhatee iji isaanii kajaamee deemuu kan dadhaban akka hedduutti dhukkuba garaagaraa kan qabantu achi deemu waaqayyoon kadhachiifatu. So waamichi kun yeroo isaanii godhamu namoonni kun waaqayyoon kadhachuu, fayyina argachuu, gammaduu, boqochuu, aara galfachuu mana isaaniitii ba'anii konkolaataadhaan lukaan karaa dheeraa deemanii bakka isaan dhaqan jechuudha. Achitti wanni ta'e maaliree? Wanni achi ta'e akka odeeffannoo qabnutti namoota mootummaan ofii isaatiin qopheesse akka gaarii dubbatee jira. Hatta osoo Injiil keessa deebitee illee seenaan isaanii jira jechuudha. Hatta Tooraat keessa illee ni jira jechuudha. Seenaan Muusaatii fi Firaa'oona. Firaa'oona jechuun mooticha ana rabbiin keessaniif hin jechaa ture jechuudha. Badiin isaa guddaan sani ana rabbiiniif hin jechaa ture. Garuu immoo ajjechaa fi badii namarra dalaguu keessatti Firaa'oonni takkaa imaama ajjeesee jaartii waliin ajjeesee hin beeku. Imaama ni ajjeesa, hayyoota ni ajjeesa, ummata qaruutee ni ajjeesa, ummata beekamtii qaban ni ajjeesa. Laakiin immoo daa'imman isaanii jalaa fuudha, dubra isaanii jalaa fuudha, dargaggeessa isaanii ni ajjeesa ture. Mootummaan kun wanni Firaa'oon irra itti badaa ta'een qeesiidha ajjeesa, imaama ajjeesa, sheeka ajjeesa, dubartii jaartii beera isaaniitillee ajjeesaa jechuudha. Dubartii isaanii deebiillee gudeedaa jechuudha. Waliigallee mootummaa seenaa ummata addunyaa keessatti irra hamaan akkanaan akka kiyyatti argameen beeku. Kanaaf amma keessattuu uummanni amantii keenya amantiin an qabu kana na waliin qabu mootummaa zaalima akkanaa kana bira dhaabbatuun deeggaruun isaanii salphina guddaa maaliif jennaan rabbii kun ragaa fidee irratti ragaa baase. Nama mana sagada masjida jechuun iddoo gartee namni bakka yoo lolarraa illee itti baqate nagee itti bahuu qabu. Amma nuti mootummaan kun godhuu baate abbaa godhe rakkoo nuti gartee waan kanaa eegumsi maaliif godhamu oleef yoo mootummaan kun godhes abbaan shiftaan biraa godhus mootummaan kun jalqaba dura maaliif eeguu ole. Iddoo Maqalee tana jundaa dhabamsiisnee kontanfannee jira handhurfannee jirra jee. Yoo handhurfatanii jiraatan maaliif charchiidhaas eegumsa godhu oolaniif maaliif masjidaas eegumsa godhu oolaniif. Ammaas wanni gaafannu mootummaa kana ni maaliif gabbahee ibsa ejjannootii fi akkasumatti ummata islaamaatii fi ummata kiristaanaatillee akka walitti hin buune tasgabbeessuudha. Akkamitti gabbee maglacaa takka ibsa tokko takka ammoo biyya tana akka namni walitti hin buune amantiidhaan akka walitti hin buune maaliif gabbahee hawaasa tasgabbeessuu oole. Yakka argame kana qorannaa barbaachisaa godhu goonee ummata keenya hagasitti walitti hin bu'ina walitti hin jarjarina jechuun kun dirqama mootummaarra jiru tokko mootummaa jennee mootummaa wanni taaksii gibira kafalluuf tokko hawaasa fedhii fi dantaan hawaasaa mirgi hawaasaa nageenya hawaasaa kun hundinuu mootummaan akka tiisuuf
mootummaan shiftaan biltsiginnaan jechuun ifii ajjeesee namaatu ajjeese namaan jaa. Ifii jiisee namaatu jiise jaa. Ifii gubee namaatu gubee jaa. Kuni tuffii guddaa Islaama Itoophiyaa qofa osoo hin taane guutuu addunyaatiif hatta seenaa ummata kiristaanaatillee xureesse. Ummata kiristaanaatillee seenaa isaanii xureesse jechuudha. Najjaashi jechuun duraan kiristaana ture. Eegasboota Islaamaa gaafa kiristaana ture namooma qabaachuu isaasan gaaromina qabaachuu isaasan nutti mul'isee ture jechuudha. Najjaashin duraan akka wanni akka muslimatti nuti isa keenya haa jennu malee ka guutuu addunyaati. Nagaya ummata lubbuu ajjechaadhaaf deemu lubbuu isaanii olche du'arra. Itti deemina bal'inaan waa'ee Najaashii itti deemina. Maaliifi kun tokkoffaa akkaataa odeeffannoo qabnutti kan barbadeessan irrayyuu immoo keessa isaatii mi'a adda addaa saamuudhaan gara biyya ollaatti akka isaan guuranis odeeffannootu jira. Isarratti deebinee gadi fageenyaan maaliif godhan maal barbaadaniiti isa jedhu ofitti deebisneetu ilaalla. Inni gara biraan gara Naqamteetti deebisamee luba waaqe. Amma akkaataa odeeffannoon jirutti namoota gurmaa'antu jira. Namoota gurmaa'antu dhufee namoota hiriira galaanii jiran tajaajila eeggachaa namoota jiran gidduu seenanii jeequmsa kaasanii akka dhukaasi irratti banamu godhanii jedhanii namooti baay'een akka miidhaman odeeffannoo qabna. Keessumaayyuu namni tokko battala akka duute obboleettiin keenya tokko nama magaalaa Ijaajjii irraa dhufte battaluma sanatti akka lubbuun ishee darbee tokko dhageenye jirra. Namooti baay'eenis hamma har'a ganama hamma sa'aatii boodaatti akka isaan waldaa keessatti illee waan kanaaf rifatanii walitti qabamanii turan dhageenye jirra. Amma gaaffiin koo maalidha? Sila kaasnee turre. Inni Naqamteetti geggeeffame kun waan qofaatti raawwii qofaasaa dhaabbatu tokko miti. Waan wal qabatee dhufeedha. Waan mudate raawwate qofatu hin taane waan wal qabatee duraa kaasee wal qabatee dhufeedha. Waldaa keessatti namoota ajjeefamaa turanii deebisees naannoo dhiha Wallaggaa Qellem Wallaggaa keessa luboonni paasteroonni akka isaan ajjeefaman ni beekna. Hasaasatti imaamni daa'ima isaanii wajjin akka isaan ajjeefaman ni beekna. Magaalaa Baddeessaatti sheekii akka ajjeefaman ni beekna. Maalidha wanti kun? Oromoodhaaf kun maal dhaamsa maalii fida? Naannoo Wallaggaa kana yoo fudhannee ilaalle immoo addaanitu ilaalamaa jira uummati naannoo sana jiru. Yaadanna yoo ta'e jalqaba dubbii yoo ni yaadanna ta'e Abiy Ahmad maal jedhe Wallagga yoo deeme na ajjeesu jedhee ture. Isaa wajjin waan wal qabsiisnu qabnaa. Isaa mana amantii haleella manoota amantii naannoo Wallaggaatti geggeessitoota amantii naannoo Wallaggaatti geggeeffamaa jiru. Kana qofaas immoo tuun jedhi immoo daa'ima waggaa 3 harkatti baataniitu jiranii imaama tokko ajjeesuun waldaa kana keessa yookiin immoo maskiidas haa ta'u waldaas iddoo amantaatti geggeeffatan kana warra dhufan hamilee buusuudha. Oromoon dhaqee lafatti qalbii isaa cabsee uumaa isaa wajjin wal argullee akka hin qabaannedha. Maalidha wanti kun? Kan nu hafe amantaa qofa ture. Amantaas immoo bakka jeequmsaa godhuu isaaniiti immoo maal isinitti fakkaata kanarratti mee maal barbaadanii maalidha? Maaliif kan raawwatu kan jedhu utuu tuqxanii ittiin isinii dabala amantaa gara biraan illee kan sa'aatii kana kan baraarame hin jiru. Fakkeenyaaf amantaa ortodoksii yoo fudhannee ilaalle Qees Phexros Tasfaayee nama jedhamu nama magaalaa Sabbataatti qaama hin beekamneen tumame ajjeefame ni beekna. Namni kun
afaan Oromootiin Oromoon tajaajilamuu qaba nama jedhudha. Dargaggoo Oromoo biratti dargaggoon Oromoo akka isaan naamusa qabatan naamusaan hawaasa isaanii keessatti fudhatama qabaatanii karaa dinagdeetiin, karaa hawaasaatiin, karaa namoomaatiin akka isaan karaa sirriitti guddatan naannoo Wallaggaa deemuudhaan, naannoo Jimmaa fi Iluu Abbaa Booraa, Arsii, Baalee fi Harargeetti bobba'uudhaanii dargaggoota nama barsiisaa turedha namni kun. Amantaa qofatu hin taane karaa naamusaatiin dhalli Oromoo tokko bakka gahuun irra jiru gahuu qaba kan jedhu irratti nama amantaa qabu nama sana akka isaan utuun waldaa deemaa jiru ajjeesan ni beekna. Waldaa Ortodoksii keessatti illee namooti as bahanii afaan keenyaan tajaajilamnaa namooti jedhanillee har'a haalli isaan irra jiran haala yaaddisaa akka ta'e dhagayaa jirra. Maalidha Oromoon amantii isaatiif illee amanamuu dhabee? Karaa amantii illee maaliif irratti duulama? Maal barbaadaniiti? Mee kana irratti waan jettan nuu jedha. Isa kana Sheek Naasiriifis nan kaasaa gaaffii wal fakkaatu jechuudha. Mee isin irraan jalqaba luba waaqe. Well, galatoomi gaaffii bareedaadha. Gaaffii baay'ee bal'aadha illee haguma danda'ame keessaa tuqee deebisuu yaala. Ilaa mee isa Naqamteetti nan dhufa maafii bakka garagaraatti namoota amantii geggeessan kana maa ajjeesu? Waan jedhu kuni baay'ee gaarii kaasuun. Amma fakkeenyaaf asaasaa kaasneerraa Shaashimaanneetti ta'eera, Harargeetti illee ta'eera, Basaasatti illee ta'eera. Bakka hedduutti sheekonni ajjeefamaniiru. Wallagga Mokottu. Dhiheenyuma kana lixa Wallaggaa magaalaa Qaaqeetti luba waldaa kiristaanaa qeesii Magarsaa Bashaa nama jedhamu ajjeesani. Manaa fuudhanii ijoollee isaa biratti ajjeesani. Hiriyaa isaallee ajjeesuudhaaf turani. Luba akkasaa qeesii akkasaa kan inni wajjin hojjetullee ajjeesuuf turani. Lubi kun Magarsaa Bashaani jedhu kana owwaalee ofiisaati achumarra baqatee deeme. Amma iddoon jiru illee hin beeknu. Isa qophaa miti iddoo isaa amma sirriitti yaadadhu gara Hawwaa Walalitti yookaan gara Jimmaa Horrootti paasterii waldaa guutuu wangeelaa tokko manaa fuudhanii ganama ka'anii ajjeefamaa isaa cherchii biratti argan, waldaa biratti argan, fuudhanii ma ajjeesanii gatu jechuudha. Maqaa isaanii kanan beeku baay'een isaanii immoo luboonni waldaa kiristaanaa lixa Wallaggaa keessaa tumaman jiru. Kan caccaban torchi kan ta'an waraana mootummaatiin. Maqaa isaan asirratti kaasuu kana hin barbaanne. Nan beekaa jechuudha. Mana yaalaa isaanitti yaalamaa turan ijjiin qajeelchee beeka. Maaliif kun? Kuni haaraa miti. Erguma impaayirri sun dhaabbattee Oromoo irraa nama ajjeesuun aadaa sirna naftanyaati. Kuwaan gabaabaadha formulaansaa. Saba tokko nama dura adeemu, nama karaatti agarsiisu, nama inni hooggana kooti jedhu, nama walitti isa qabu, nama isa dura adeemu, nama inni dhaga'u tokko duraa bal'eessuun sabi sun geggeessaa malee akka hafu gochuudha. Mataarraa kuttaa jechuudha. Nama dura jiru gaafa ajjeestu, hooggana gaafa dura ajjeestu, geggeessaa gaafa dura ajjeestu, abdii kutta jechuudha. Hopeless ta'a. Waan abdatu waan amanatu dhaba. Yeroo akkas ta'u maal ta'a? Sirkatti kufa. Akkati jette sii ta'a. Hooggana hin qabu. Gara barbaadetti ooffatta. Abbaa mataa sitti jabaate keessaa ajjeesta. Erga sa mataa sitti jabaate waa si gaafatu waa'ee si jedhu. Maaliif kan si jedhu erga kee balleessite booddee akkuma barbaadde gara barbaadetti ooffatta. Kana durii kaasnee beenna. Oromoo Itoophiyaa warra beeksisan keessaa maqaa Najaashiitu adda dureedhaan himama. Seenaa sana haquu barbaadamoo maaliif? Inni tokko isa. Inni gara biraan immoo mi'a baay'eetu keessaa saamame jedhama. Masgiida kana keessaa sa'aatii kanatti.
Akka dhageenyutti mi'i saamame kun immoo biyya ollaatti akka guurameedha kan dhageenyu. Mootummaan Itoophiyaa maal jedha kanarratti? Manni maree Islaamaa maal jedha kanarratti? Namooti balaaleffatan jiru. Kanaa otoo bal'aa dhalleeti waansa otoo nuu kaastanii gaarii natti fakkaata Sheek Naasir. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عليه وسلم أبو بنتي قالت ومي قافي بريدة نقافته لقمتي قد قد خيس جرا أكما لوبا واقين جيتي دري سياساتين وقرني جران وروتا سلا مورميتوتا إساني والجين مورمي يادان إنسان انجفتي إنسان يادان موهو بربادو هدت قران غاريني جيسان أما بكي هفتيف إدو سجداتي إدو أمانتيتي واني نقد دي سيسو قدان تقوي جراتي أما يروماتنا خيساتي مجلس وان جامو مجلس هيتشون سلا إمي أمتا أمانتي إسلاما غرا موتوما تنتهي غرا هواسوما تنتهي غرا بيا على تنتهي بيا خيسة تنتهي خيساتو مجلسني فدرالا خجامو تجرا خانا دورتان إساني غرتي غاني بيتاتو مقاسرتي سيفين دو نجيبو سوام بربانو جاچيچو يرو غرينا ديبا مجلسني سو مجلس غرتي كادري أبيجيتي مو لغمتي إما أمتا مسلماتيف إما أمتا غرتي سغلين قمنيف سغلي تهوف جدو موتماتي في جدو حواسا نجي أموف غافي حواسني كبو موتما challenge godhee gaafatuuf gara gartee muslimni beekamtii biyya san keessa qabaatee mirgi isaa kabajamee fi akkuma amantii birattis akkuma gartee hawaasa bal'aa Itoophiyaa keessa abbaa biyyaatii jirutti osoo alagaa hin taane mirgi isaa kabajamee fi kabachiisu moo abokaatu ambaasaadara moo maali na dhibe maaliif jennaan taati amma argamte masjida Najjaashii kan barbadaawee kan gartee qabeenyinii fi wantoonni gadi achi keessa jiru saamame akkasumatti kan gartee haleellaan irra ga'e kana majlisni federaalaa gabbee hin balaaleffannees niis waa takka illee hin dubbannees akka majlisaatti ummata muslimaa qalbiin isaa rarraatee jirtuun gabbee dubbisuun tasgabbeessuun wanni inni achi jiruuf ummata muslimaa bakka bu'eeti malee mootummaa bakka bu'eeti miti. This is wanni inni ifirratti wallaalee jiru jechuudha. So majlisni federaalaa bakka kanatti maaliif akka callisee nu dhibee jira? Kun ifaan ifatti mootummaa akka ta'e biltsiginnaa akka ta'e muslima bakka bu'u osoo hin taane paartii biltsiginnaa bakka akka bu'u ifa ragaa qabatamaadha. Because wanni akkanatti turamuu qabu hin jiru. Because arraan tana namni muslimaa dallanee yoo ka'eeme yaa'ii tokko biyya keessatti eenyutti gaafatama? Mootummaatti gaafatama. Majlisaatti gaafatama. Majlisni ummata muslimaa miira keessa jiru kana tasgabbeessuu, ummata kiristaanaa tasgabbeessuu, ummata waaqeffataa tasgabbeessuu, wanni kun shiftaatu dalagee, wanni kun qoratamee hawaasaaf ni dhiyaata. Jee ummata tasgabbeessuu qaba. Yakka argamte kana ni balaaleffannaa jechuudha qaba. Mootummaan dirqama isarraa eegamu bahuu qaba. Je'ee mootummaa irratti dhiibbaa godhuu danda'uu qaba. Kana godhuu baannaan Islaama Itoophiyaa bakka hin bu'u, paartii Itoophiyaa tan biltsiginnaa jaamtu bakka bu'a. Kanaafuu kana ifatti haa beeku. Lammaffaa majlisni Tigraay maaliif callise? Majlisni Tigraay argamte yakki kun bakki itti argame Tigraay. Dursee namni waan kana balaaleffata qabu Tigraay. Majlisni Tigraay callisee jira. Hin dhageenye. Yoo gaan afaan Tigraay hin dubbisu, afaan Tigraay illee hin dhageeyu, yoo gara biraatiin labsa baasanii jiraatan maaliif dhoofame? Maaliif hin mul'anne hawaasatti? Dura achirra argamuu qaba. Sadaffaan lammaffaan federaala jenna. Dursi immoo mootummaadha ammas. Mootummaan waan kana gabbahee hin balaaleffannees hin deeggaruu isaatis hin himnees garuu callisuun isaa deeggaruutti fudhatama. Callisuun deeggaruu. Silent is the most killing weapon beeka. Callisni kuni irra
meeshaa waraanaa itti nama ajjeesturra irra hamaan callisuudhaaf yeroo gargari. Psychologically this is psychological one. Lola sammuuti. Sammuu namaa sarbuudha. Mootummaan itti gaafatamummaa qabu waan kanarraa callisuun isaa it is very sad. Very sad. Waan kana keessa harka hin qabu jedhee gabbee dubbatu qaba. Anaa miti ka godhe namoonni godhe qoratamanii isiniif gabaafaman jedhee dubbatu qaba. Maaliif callisa? Why? Kunuu gaafii jala seenaa jiru. Yoo ifi hin gooneef qulqulleessuu qaba. Okay. Bakki kuni iddoo sagadaati. Iddoo sagadaati. Iddoo siyaasaati miti. Maal asirraa barbaadan? Mee maali bu'aan bakka kana barbadeessuudha, haleeluudha, masjida haleeluudha maali bu'aan isaanii? Kuni egaa wanni jiru akkuma waliin jechaa turre and ሃይማኖት and ቋንቋ and ባንዲራ waan jedhamutu jira jechuudha. Sirna nafxanyummaadha. Hatta gaafa atseen jiranu masjida barbadeessuu isaan hin dhageenyuti. Hangaafa jechuun seenaa hin dubbisa hin dhaggeeffadhaas mootummoota isa dura dabran keessa masjida ni barbadeessan, masjida ni guban. Mootummaa kana jalatti masjidan yoo akkam fagaate 34 irraa ila 40tti kan beekamuu fi kan hin beekamne jidduu kan beekamuu fi kan garii waraqaa ragaa tan gartee kaartaa hin qabdan jechuudhaan irraa jiisan garii immoo shiftoota gartee waraabeeyyii gartee guyyaa isaan yaqan jiboochi jedhanii miti isaa waraabeeyyii guyyaatiif halkanii tantaan isaantu diigi. Tokko immoo ni yaadatta Gondar keessatti masjida 4 gubaniiti nafxanyoonni achirra dhaabbattee dhiichisti. How come? Akkamitti safuun eessa jirti? Namoonni eessa jira? This is cold-blooded people jechuudha. Ummata dhiigni isaanii itite. Ummata dhiigni isaanii baradoo daran itite jechuudha. Ummata namooma hin qabne. Ummata seenaa najjaashii nyaate jechuudha. Najjaashii jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa haa jaalatu nama seenaa guddaa qabu. Masjida najjaashii caccabsu jechuun seenaa Itoophiyaa caccabsuudha. Wanni isaan dagatan. Masjida najjaashiin maqaa isaatiin moggaafame jiisuu jechuun tuquu jechuun seenaa Afrikaa tuquu jechuudha. Seenaa muslimaa dhiisii mee harka muslimaatti mee seenaa muslimaa anaaf naa dhiisi. Seenaa ummata kiristaanaa waan ummanni kiristaanaa at least ragaa isaanii bahee ummata gartee amantii namaa lolaan osoo hin taane yaadaan wal dura qabatee walirraa waa hubatu jechuu seenaa ummata kiristaanaa keessatti akka muslimaatti waan nuti gartee ummata kiristaanaatiin yeroo namni illeen ummata kiristaanaa walirra oofu waa ummanni kiristaanaa kunoo akka najjaashiitu yeroo san keessatti isaan keessa jira. Ummata akkanaati. Ummata gartee wal hubatee walirraa hubatee wal hubachiisee hubannaan deemu. Ummata gartee xiqqidhaan miiraan deemee jibbaa amantiitiif waa barbadeessu miti. Rabbi Qur'aana keessatti warra ragaa dubbatee jira. Ummata kiristaanaa keessaa jira Rabbi subhanahu wa idhaa sami'uu maa unzila ila ar-rasuul ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربي قرآن خيسة تكن يدبتي أمة كريستانا را ورا إرجاء أمنتي إسلاما تنقرتي هبتي قرتي أمة مسلمة كن نوتين فجينيا أدانين كمنو يو غرا غروما أداتي كوتك أدكا باني مالي جي يهدا والبرتها إيه والمريد أمة كسي ربي قرآن خيسة ندبتي سينا أمتا كسي سينا نجاشي دا وان غرتي أمتا كم تكافي إبا أفدورا غرتي مسجدا أكد سينا أفريكتي جارم خانا تقوى يجون قوتو الدنيا في التكاسو لولا الدنيا في التكاسو أرانتنا بيا إثيوبيا وانتي في مالي أسوسي لا مسجد نكون بيا غرتي أمريكا خانا كيسي توسوتي ورانا تقبيغا بيتي أمريكا بيا فكينيا بيا مسلماتي متي Rugumatti sinta maalif seenaadha seenaa guddaadha masjidni kun seenaa guddaa najjaashi jechuun seenaa gartee islaamummaa akka islaamummaan dagaagduuf nama gartee seenaa qabu islaamummaan tun yeroo isin bakka hafuura itti baafattu dhabdee islaamummaan tun alaa mana dhabdee rabbiin fuudhee
mootii Najjaashii jedhamu mootii gartee yaadaan lola takka malee rakkoo takka malee ummata gartee yaadaan wal mareetee yaadarraa hubatee ummata qubsiise ummata akkasiiti duuba gartee mootummaan Itoophiyaa bulchaa jiru kuni biyyattii gama siyaasaatiinis gama dinagdeetiinis gama hawaasummaatiinis kasaaraa guddaadhaatti fidaa jira. Kanaafuu kuni waan nama wal lolchiisu akka hin taane ummata muslimaatiif illee dhaamu barbaada. Ummanni muslimaa tasgabbooytanii dhimma kana abbaa itti taatanii abbaa biraa hin barbaadina. Dhimmi keenya yatiima ta'ee jira. Isin suuta tasgabbiidhaan miira keessan gara gartee hojii sirnaatti jechuudha. Osoo hin lolletti osoo deemtanii quba amantii biratti hin qabnetti mootummaa kana sirnaan seeraan chaalenji gootanii dhiibbaatti gootanii waa'ee yakka masgida keenya irratti argame kana gaafachuun obsa dhabuudhaa miti dubbachuun obsa dhabuudhaa miti kana beektanii mirga keessan falmachuu qabdan. Lamada ammas masgida diigaa biyya ijaarre jechuun kuni manaama guddaa. Masgida jiisaa ummata kiristaanota amantii isaanii hordofuuf amantii isaanii barachuudhaaf sagada charchii sagaduudhaaf deemaa jiran haleeluun ajjeesuun kunilleen kana godhaa biyya ijaarre jechuun kana godhaa biyya guddisne jechuun itis yeroo garii wanni dubbatamullee nama dhiba wanni jedhamullee akkitti jaan osoo jiru akkitti jaan nama dhiba yeroo garii. Kanaafuu this is a big disaster. Oromoon ajandaa masjidaa kanaan wal qabatee ajandaa charchiitii wal qabatee ajandaa ummata muslimaa qeessota kiristaanota muslimoota ajjeefan wal qabatee ofii isaatii akka walitti hin buune kan wanni dhaamachuu barbaadu. Obbo Galataa. Jira. Okay. Kanaafuu gaa masgida Najjaashii caccabsuun seenaa muslimaa cabsuu qofa osoo hin taane akka jennetti seenatti biyya sanii caccabsuudha. Ammas masgidni kun masjida gartee guddaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 790 Tigraay Maqalee irratti argama. Gara magaalaa gartee Warquu irratti argama. Masjida Najjaashii jechuun seenaa guddaa qaba. Seenaa ummata muslimaa addunyaarra jiruuti. Seenaa ummata muslimaa gartee Itoophiyaa qofa osoo hin taane seenaa kana tuquu jechuun nama gaara tuqe nama gartee aduutti bu'e namni aduutti bu'iif miidhama malee aduu hin miidhu namni gaara tuqe gaara hin miidhuuf miidha malee. Kanaafuu ummanni keenya keessattuu gaafii atireefuu obbo Luba Waaqeef kaastee jira. Namoota kiristaanaa ta'ee kan mootummaa kana ammallee mootummaa keenya jedhee deeggaruuf akkasuma uummata muslimaa kan mootummaan kun mootummaa sirriiti jedhee osoo yakka guddaa kan argu mootummaa kana deeggaruu fi amantii maaltu waliif fide warra jiru. Nuti siyaasarraa walaba warra jiru. Okay, siyaasarraa walaba yoo taate maaltu xiixanii jennaan gaafiidhaan. Hayyoon nuti siyaasaadhaan walabaa ka jettan taate iddoo sagadaa iddoo nuti rabbii keenya itti waaqeffannu itti gabbarannu maaliif dhuftanii nuti xiixan? Yoo mootummaan kuni lakkii waa'ee amantii keessa hin seennu kan jedhu yoo ta'e kan jettan yoo taate kuni ragaa rabbiin quraana keessatti maal nu jedhe walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuu fatamassakumun naar jedhe namoonni badii dalagan yakka dalagan nama ajjeesan masjida rabbii diigan zaalimtoota jechuun mujrimoota jechuun shiftoota jechuun namoota rabbii biratti azaaba seenan malee jannata hin seenne jechuudha. Rabbiin quraana keessatti maal jedhe ummata akkanaa deeggaruun warri isaanii waliin badii osoo hin dalagin isaan deeggaruudhaaf waliin azaaba seenta jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Feetu abbaa kee haa ta'u haadha kee haa ta'u obboleessa kee haa ta'u takka sheekii keetillee haa ta'u mootummaan kun qeesii keetillee haa ta'u inni lubbuu namaa baasee jennaan inni qabeenya namaa saamee jennaan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam intala isaa Faaximaa osoo isiin deemtee waan namaa saamtee jiru osoo waan namaa saamtee qabeenya namaa deemtee hatte intala tiyyaratti illee murtii isii qabatu murtii haqaa murteesseetiin yakka badii isii balleessaniif isii adabaa jiru Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam.
Rasuulli Rabbi intalti tiyya Faaximaan osoo qabeenya namaa deemtee saamte intala tiyya je'ee ijarraa garangalchu je intala tiyya je'ee irraa hin callisu je intala tiyya je'ee foon kiyya lammii kiyya lafee tiyya qomoo tiyya je'ee irraa hin callisu je intala tiyyattillee badii isiin haqa godhattu san ta yakka isiin daleedeef adabbii san irra murteessaa jiru. Mootummaa charchii diigu, mootummaa ummata kiristaanaa ajjeesu, mootummaa islaamota ajjeesu, mootummaa qeesota ajjeesu, mootummaa sheekota ajjeesu, imaamota ajjeesu, dubartii isaanii gudeedu. Mootummaa akkana deeggaruun mooraalii akkam qabdaati? Mooraalii akkam qabdaa? Nama osoo lubbuudhaan jiru du'eeti. Nama osoo arguu argaa keessaa dhabeeti. Nama osoo arguu ballaa rabbi si godheeti. Nama osoo gurraan caqasuu dhageeyu dadhabeeti. Nama osoo qalbii qabu hubatu dadhabeeti. Harree gartee takka immoo nama gartee du'ee jiru kan qaama reefka cincaa reefka baadhatee deemu jechuudha. Rabbi Quraana keessa yoo dubbatu warroota beekumsa qaban beekumsa saniin hin hubanne itti hin daleene akka harree kitaaba guddaa baadhattee deemu midhaan baadhattee deemtuuti je gatii isiin baadhattee deemtu san hin beektu je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amma fakkeenyaaf obbo Galataa ifi akkasumatti lubu waaqe harreen yoo deemtu midhaan baadhatti, mi'aa baadhatti, deema baadhatti, sukkara baadhatti, sallixa baadhatti. Garuu ulfinaa fi gatii waan baadhattee deemtu san ni beekti? Hin beektu. Namoonni osoo haqa beekanii, namoonni osoo haqa arganii, haqarraa jaaman, dhugarraa jaaman, dhugaa didan akka harree gatii guddaa baadhattee ofirratti waan baadhatte sin hin beeneeti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Irraa sii bu'eetiin jira. Ulfata fayyaata Sheek Naasir. Gaaffii tokkoon isinii dhiisetan darbaa boodatti deebinaa. Gaaffii sanaa xumuraa wajjin walitti hidhaatanii nu deebisuu dandeessu. Inni tokko ilaalaa keessan keessatti mootummaan illee gadi baheen balaaleffannee jettanii. Garuu akkaataa konstituushinii biyya keenyaatti akka heera mootummaatti haleellaa kamiyyuu kan humni waraanaa fudhatu muummicha ministeeraatu ajaja. Ajaja muummicha ministeeraa malee haleellaa kamiiniyyuu haleellaa hamma kana ga'u hin geggeessani. Kana jechuun mootummaan Itoophiyaa haleellaa kana deeggareera jechuudha akkamiin balaaleffata. Kana isiniin dhiisa. Inni gara biraan immoo maskiidii Najaashiidhaa yuuniskootti galmaa'ee jira. Kan Itoophiyaa qofatu hin taane wanti kun qabeenyaa addunyaati. Seenaa addunyaati malee seenaa Itoophiyaa yookiin immoo seenaa naannoo Tigraay miti. Yuuneskoon dhaaf ibsa maalii kennu jarri kun? Geggeessitoonni amantaa Islaamaa maal jedhanii kana ibsuu danda'u yuuneskoodhaafis? Maaliif kun amantaa qofatu hin taane akka aadaa keenyaattis akka seenaa keenyaattis bakka guddaatti galmee guddaa keessa jira waan ta'eef kanarratti naa qophaa'aa turtu gara luba waaqeettanii cehaa. Luba waaqee gaaffii isa silaa sana naa deebistu. Lubbuun hundumtuu isa ishee gararraa jiruu fi yookiin immoo abbaa aangoo tokkoof haa ajajamtu jedha. Egaa abbaan aangoo immoo abbaa aangoo isaa abbaa irree ta'eera. Akkamittiinitu namicha kana deeggaruu dandeenya kun kana deebisee yeroo kanatti akkuma isinillee kaastan bakka hundumaatii Oromoo haxaanii fixaniitu lafa amantaa isaatti iddoo amantaatti lafa inni baqatee jirutti illee kunoo Oromoo adamsanii ajjeesuu eegalanii jiru. Kanaaf uummati Oromoo maal gochuu qaba kan jedhu yaada goolabaatti kan deemuu danda'u akka lafa nu keessan isin gaafadhaa luba waaqe. Tole ulfaadhu galatooma ittiin darbaanis. Yoo sega amma gaaffii lamaa jechuudha tokko akka macaafa qulqulluu keessa jiru tokkotti warra biyya bulchanii warra aangoo qabaniif abboomamaa jedha. Kanaaf amma Oromoon yookaas uummanni keenya abboomamuu fi qaba jechuudha mootummaa kanaati. Akkamitti ilaalla waan kana mootummaa nama caccabsu nama ajjeesu akkanaa kanaaf abboomamuu qabna jechuudha osa jedhuudha yoon sirreesseen hubadhe ta'e. Lammaffaan immoo uummanni keenya maal gochuu qabaadha. Mee waan kana lamaan deebisuudhaa fi akka teolojiyaaniitti macaafuma qulqulluutti hidheen deebisaa
keessumaa warri kiristaanonni dhaggeeffatanii Oromoon hundillee dhaggeeffatu. Nama hundaaf waan jedhu qaba waan ta'eef wanni kun. Jalqabaa waan ati duraan kaaste sanaa macaafa qulqulluu keessaa kakuu haaraa keessaa leetirsi kan jennu jira. Xalayoota barreeffaman hedduu jira. Isaan keessaa tokko kan barreesse Phaawulos jedhama. Phaawulos kanatu warra biyya bulchaniif warra aangoo qabaniif abboomamaa jedha. Yoom jaarraa tokkoffaa keessa yeroos maaltu ture? Hawaasa kiristaanaa xiqqoo tokko ture biyya lafaarra. Akkuma amma silaa sheekii keenya kun dubbatan hawaasi islaamaa muraaseen turte dhatte lafa gadi qabattee achi kaatee guddatte sana akkuma kana hawaasa kiristaanaa warra Yesuus Kiristoos jedhamu duukaa bu'antu muraasa turani. Hedduu miti. Carraan bal'eeffamuu isaanii akka malee guddaadha. Nama qubaan lakkaa'amtu ture. Dhokachaa gaafa ajjeefamuuf jedhan miliqaa bowwaa keessa keessumaa boolla katekumbi jedhamu faa keessa dhokachaa akka ajjeefamanii hin dhumneef jiraachaa turani. Amma gaa cherchi keessatti yookaas waldaa keessatti namoota barumsa macaafa qulqulluu qaban kan nuyi barbaannuuf asitti tokko. Kun kan barreeffame jaarraa tokkoffaa keessa Phaawulos kan inni kana jedhe. Har'a jaarraa 21ffaa keessa jirra. Gaafa sana kan inni dubbate amantoota yookaas kiristaanota Qorontos jiran muraasee ta'an jiraachuudhaaf seeruma jala buluu kan qaban yoo mootummaa konfronti godhan yookaas dura dhaabbatan ittiin morman mirga isaanii yoo gaafatan gaaffima tokko malee ja'aniifis amanuus nama dhiba dhiisuu inni nama dhiba. Nuti akka nama tokkotti abbaan dalageefu wanni kun mootummaan godhamus shiftoota biraatiin godhamus mootummaanis shiftaadha. By the way it's a licensed gangster. Gangstera waraqaa ragaa qabu jechuudha mootummaan Itoophiyaa. Yakka kana isaan dursanii maaliif eegumsa godhuu dhabaniif? Amma fakkeenyaaf mana sagadaa namticha gartee maqaa isaatu na jalaa badee jira kan gorsaa muummee ministeeraa kateessan. Gorsaa muummee ministeeraa maqaa isaa beektaa? Obbo Daani'el Kibrat. Okay, Obbo Daani'el Kibrat. Obbo Daani'el Kibrat fakkeenyaaf gorsaa mootummaati. Dubbiin jaraa suni qabatamaan wantoota inni arraan dura jechaa ture jira. Namoonni najjaashii gartee hordofan namoota gartee shororkeessaa ta'antuutu najjaashii akka gartee muslimatti lakkaawaa jiru. Namni najjaashii muslimatti lakkaa'u shororkeessaadha jedhee waan inni dirree bahee dubbatee jira jechuudha. So kun hundinuu if we trace back jechuudha yoon ifi deebinee if duuba waan kana hunda kan qorannu taate jechoonni isaa sun hundi nafxanyoota irratti waan isaan dhiibbaa jibba amantii islaamaatiif uumanii dalagan hedduutu jira. Waan kana nafxanyoonni akka barbadeessan akka haleelan akka godhan ifaan ifa. Maaliif jennaan osoo Tigraay takka osoonii fi wayyaaneen waan kana barbadeessuu barbaadde why they wait until today? Maaliif hagaarraa eegan? Osoo silaawonni kuni kan mootummaan wayyaanee balleessu ta'e takka jundaan isaan baanasan kan balleessu osoo ta'e yeroo lola keessa jiran san maaliif mootummaan wayyaaneedha yeroo san hin balleessin? You know what I'm talking about? Kuni siyaasaa keessatti illee bilchiinsa hin qabu, ragaallee hin qabu isaaniif jechuudha. Yoo amma isaan gabbaane jundaatu waan kana godhee ummata Tigraay no. Kuni lal ragaan jiru Daani'el Kibrat ifaan ifatti gabbee waan inni ummata muslima irratti lola labseetu jira jechuudha. Ummanni muslimaa Itoophiyaa keessatti markaattoon diinagdeen takka naggadni ummanni muslimaa guddatee jira. Quba qabaadhaadha.
Masjidni ummata muslimaa Itoophiyaa keessatti guddachaa jira. Qooqa waadhaadha. Madrasaan ummata muslimaa bakki barumsi ummata muslimaa Itoophiyaa keessatti heddummachaa jira. Qooqa waadhaa jee ummata jidduu lola walitti labse. Jara jidduu jibbaa uume. Jara jidduu shakkii uume. Jara jidduu namni wal sodaatu eegale jechuudha. Ummanni isa dhagayan hordoftoonni isaa dubbii isaa tana qabatanii gabbahanii Gondaritti masgida 4 guban. Gubanii mootummaa keessa inni waan jiruuf mootummaan waan kana gartee jara san qoratee hidhaaf illee hin dhiheessine. Jara kana adabbii isaan irratti godhame nutti hin himne. You know what I'm talking about? So mootummaan hin jiru pretty much akka reefu wanni jaanitti ummanni keenya ofii isaatii mootummaa ta'e kan kiristaanaa kan muslimaa ofii isaatii manneen sagada isaa eeggatu masjida isaa eeggatu charchi isaa eeggatu maalif osoo sila rabbiin subhanahu wa ta'ala ja rabbiin quraana keessatti الذين أخرجوا من ديارهم يا رب بغير حق إلا يقول ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا رب أصوص لا أمتك نقرتي تيسو باتي نجي أمتها جدو تيسو بسو باتي والرشفتا كنجي إدو مسلمين تساقدوا قفامتي يا رب سبحانه وتعالى قاموا قرتي مولوكسوتا قاموا مولوكسوتا نمي قاموا سانيني بيتامتي قاموا مولوكسوتا أكسمتي باتسكان اللي كان قرتي أماني كريستانا اتساقدا جيتشو بكا حتى أماني جوش اتساقدوا اللي سلا نجي سنيجي رب سبحانه وتعالى منين سجد رب القرآن خيسة دبت أما تكون تكافي دبا أفوري في أفرتمي لما دروح أمني أكنا أكجر ربي دبت أمتا كريستان جاء كريستان كبجن أمتا يهودا جوش جاء يهودا كبجن ملوك سو حتى بك إني قرتي تربي ساقبروا اللي جيساني جاء وصوص إلى ربي سبحانه وتعالى كرائر اتفقوا جنو كرا جرخان اتسنو وسو قباچو باني امني كون امنتي هندا ولا فرب ليسني يا ربي سبحانه سو هورتي اكسيت امتا خنا خيسه ترجمه جرا امتا ولي قلتي امنتي تكل قدو هندندين ولي قلتي سبا سلموتا قدو هندندين امتا سياسان اساني بالجسان وسنتاني والهبتون اسو هنتاني والامنسيس اسو هنتاني يادن والانجيفات وصون تاني هم نان انجيفا نجئ هم نان بيسن بلچور باديجو هم نان بيسن بلچنيچو منامه ابجودا هندن دهم سبا في سبل موت ولبو صداف يالي بودا ودن هندن ديني ني فشلن غرا امنتيتينس قبني جرا فشل مافتان قبني جرا ولتنم بوسن خنافو قامني على يوان كنا كيسا كان سينو تاتي قرنا متى إسا نيترال خطي خان قام موتما يتوبرا ولا بخطي وفي إساتي أمتا كسي إرغتي قرتي رقا أبون إفي في الرقا حواسا بلدان رقا رتي هندايول قباسي مالي موتما كوني موتما إف بلچو فاچي تاي مالي بيا بلچو في متي موتما بيا گگيسو فاچي تاي متي موتما سياسة إساتي في فدي إساتي في دنتا إساتي في أكسمتي شراء إسا ترسيفة الأف ديمو مالي موتما سبا سبلموتا فكبومتي موتما أمنتي فكبومتي موتما حواسا إسلاماتيس بكمبوني كريستان اللي بكمبوني واقفة اللي بكمبوني موتما نفتنياتي موتما نمجرهن موتما نفتنياتي موتما سرنا نفتنيا كدوري متي كهنجر نورتي ديب شربان كدوري متي كهنجر خلق هاريان خلق نورت ديب شربان وان هتلر أمترتين أمي نورتي وربان psychologically أوي قفاني متي خنما جيسا غرا أمنتيتين psychologically سمونا مرتي إباو قدني أمنتي كيسا نما باسا جران إدو سجدا رفاني أمتها للشاجران نموني أمنتي سر أكبكته churchi fi masjida illee hin goone godhoo waadan kanammoo hin qeebalunti namni osoo masjida deemuu wareegame namni osoo masjida isaatiifatu wareegame
ulfinaa fi kabaja. Kanaaf ummanni osoo kana gartan harka dhooytan mootummaa kanaaf. Ummanni osoo kana gartan waraabessa ilmoorraa dheessitanii haadhatti dheessitan. Waraabessa ilmoorraa dheessitanii haadhatti dheessitan. Garaa keessaniif jecha. Halkan tokko firaasha tokko irra buluuf jecha. Aannan dhuguudhaaf jecha. Makiinaa babbareedduu yaabbachuudhaaf jecha. Dhiiga ummata keenyaa kan akkasi ganneexanii. Kan ajjeefame osoo isin hin sukkanneessine. Kan hidhame osoo isin hin yaachisisne. Moraalii akkamiin akka isin jiraachaa jirtan ani hedduu na dhiba. Isinii waliin biyya tokko yaamatulleen lammii teessanii illee yaamatulleen hedduu nama gaddisiisa. Osoo ummanni akka keessanii nu keessa argamuu baate niin hawwa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa qajeelchu. Hawaasni keenya bal'aan immoo kan fagoo fi dhihoo jirtan miiraan osoo hin taanetti miira keessan gara gartee mootummaa irratti dhiibbaa godhuudhaan gara dhugaa jirtu ummataaf ibsuudhaan shira jiru saaxiluudhaan tokkummaa ummata keenyaa eeguudhaan qabeenyaa fi iddoo sagadaa kan amantii hundaahu osoo amantii islaamaa kiristaanaa hin jenne maaliif diigamni charchiidhaa ummata muslimaan gammachiisu. Diigamni masjidaa ummata kiristaanaan gammachiisu. Ummanni muslimaa nagee ta'uun nagee ummata kiristaanaati. Ummanni kiristaanaa nagee ta'uun nagee ummata muslimaati. Nuti quba walitti hin qabnu. Nuti rakkoon keenya rakkoo Oromootii miti. Rakkoon keenya rakkoo sirna nafxanyaa nurratti dirqiidhaan fudhadhaa jaanii dirqiidhaan nu kafarsiisaa jiran kana amantii tokko amantii gartee Daani'el Kibrat amantii Daani'el Kibrat ni beekami ummata kiristaanaa bakka hin buune the most extremist shororkeessa irra finxaaleeyyii namaa kan ta'e kanatti ummata Itoophiyaa guutuu dhiibaa jiranii kanaafuu bilchiinsa tasgabbiin waan kana laala mootummaan seeraaf dhiyaatuu qaba. Mootummaan kun hidhamuu qaba nuuf. Abiy Ahmed hidhamuudha qaba. Koortii addunyaa irratti yakki kun irratti adabamee adabbiin irratti murame nuuf hidhamuu qaba.